walaloon ittaanu dhukkuba gaaffii hin qabne jedhama dureensaa. Dhukkuba gaaffii hin qabne himni jedhu jalqaba waraqaa qorannoo Dr. Gammachuu Magarsaa keessatti kan mul'ate yoo ta'u, jechi kun Obbo Dabbasaa Guyyoo'n walitti dhufeenyaa fi dhiibbaa Oromoo fi Impaayera Itoophiyaa gidduu jiru ibsuuf kan itti fayyadamanidha. Yaadannoon walaloo kanaas Abbaa keenya Obbo Dabbasaa Guyyoo'f akkanaa ta'uun barbaada. Dhukkuba gaaffii hin qabne. Mul'achuu dhabuu dhugaa keef takkaallee akka urjii basaa maaliif himuu dadhabee qaalluun hiikaa fi falasaa waan golganiif malee miidhagni kee akka hin baane imimmaan kee kuufamee utuu abbayyan taane dhidheessaa fi dabbisiin utuu dhiistee eebbisuu walaloo fi hiika hin argatu wanta hin weeddisu ati silaa ayyaanni kee kan waggaan hin kabajne alaabaa baachisee kan mootummaan hin ajajne ati silaa ayyaanni kee kalaandariin kan hin cufne jedhaniif kan hin dhaabbanne dhiisaniif kan itti hin fufne. Ati silaa ayyaanni kee kan onneen ofii ittiin kooru bakka deeman hundatti kan nama wajjin jooru ta'us da'oo ta'ee yoomnu oolchuuf oole gaafa bubbeen jabanaa qe'ee keenya goole. Daawwitiin ateetiyyoo kan kaaba baha biyyoo abdaariin adiitii ayyaanni giiftii duree utuu akka oolmaatti galaanota qaxxaamuree dhukkuba gaaffii hin qabnerraa takkaa dhufee si furee akkam mishaa ta'a ture. Nu silaa albama kee hin eegnu si kenninee walaloo yartuu boo'icha erga ta'ee yeedaloon kee martuu. Yaa biyya koo aayyoo mucee ahimaddeessee kobbee makkoo biliifaan kan sararamtee teessee funyoo ammayyummaa qabuuf funyoo fayyummaa dhiisnee addunyaa halkan ibsinee nuti waarii lafaa ciisne utuu hiika abjuutti wal qabaa ooluu kokkee kunnoo addunyaan nu gatee sokke. Mana haadha qabnutti haadha buddeenaa fidanii fuuncaa qaawwa hin qabneen afaan keenya hidhanii quufnaan haadha buddeenaa galateeffannaa beelofnaan haadha keenya balaaleffannaa akkasiin akka bishaan kookaa koollaa tuqamuu keef danfaa oollaa nagaa keef taanee furtuu taliila hangasiif taanuttuu maaloo adaraa mooyyeen ta'in mooyyee sanyii jijjiirtu ijoolleen kee kaan nyaachisuuf kan garaa keessaa si dhiibdu. Galatooma.